deebisa kamiraatiif deebisuu hin danda'u jechuudha. Appiin kun garuu wanti inni garaagarummaa isaan qabuun sooshaal miidiyaatti fayyadamtu maraa jechuudha. Bakka takkatti isa tokkicha fayyadamte waan tokko qofa barreessite maraayyoo kan siif deebisuu danda'uudha jechuudha. Akkasumas appii kana amma kara barumsa kennaa seenna. Appiin isa kana jechuudha. Akkuma appii kana seenan jechuudha fakkeenyaaf hoom ka jedhu kana keessa ni seenna. Akkuma hoom ka jedhu kana keessa seenneen iddoo mallattoo biirii fakkaatu kana yookiin qalama ittiin barreessan fakkaatu kana tuwiitan jechuudha. Akkuma isin tuwiitan jechuudha amma jecha koota natti barreeffate kabajamtuu takkii ammaaf bira hin jiru xiqqoo turaanaaf deebisaa jedhee barreeffadhe jechuudha. Isin ka barbaaddan jettanitti barreeffachuu dandeettani. Barbaaddan linkii yuutuuba keessanii linkii peejii keessanii as kaawwachuu dandeettanii yeroo isin bira hin jirre namni sun arguu danda'a jechuudha. Kanaaf asumaan waan fedhan jettanii itti barreeffatan jechuudha. Eegas eega barreessitanii booda raayitti ittiin tuwiitanii jechuudha. Saif isiniif ta'a. Mallattoo isaa kana amma akkana jiru kana jechuudha. Isa amma buleessee itti gurraachisee jiru kana inni yeroo jalqabaatiif akkana jira waan ta'eef akka xaddaatee jira jechuudha. Kanaaf itti gurraachisan jechuudha. Amma seefii ta'ee jira jechuudha. Kanaafuu isiniif deebisuu hin danda'a jechuudha. Yeroo isin onlaayin irra hin jirre waan isin barreeffatan san bakka bu'ee isiniif deebisuu kan danda'udha jechuudha. Kanaaf asuma keessas ammas wanti isa keessa jiru jechuudha. Amma fakkeenyaaf appilikeeshinoota kam fa'aaf deebisa yoo jettan kana maraayyuu ni jechuudha. Waastaappiin deebisa, waastaappii biizinasiif hin deebisa. Telegiraamii miseenjarii, telegiraam laayitii, Instagiraamii, Tiwiitarii as ofatti jechuudha. Baay'ee tokko lama miti kana maraafu siif deebisaa jechuudha. Ammas kontekstis kan jedhu kana keessa wanti argamu fakkeenyaaf namoota maraaf nama haaraa asitti seenu yookiin kan duraa wajjin fayyadamtu akkasiif deebisa yoo barbaadde everyone waan jechuun nama maraafuu ni deebisa jechuudha. Maayi kontekst liistii jechuun nama lakkoofsaan qofaaf lakkoofsa isaa qofaatti qabduuf deebisa yoo isarra kaawwatte eksaabti maayi kontekst liistii yoo kan sadaffaan irra kaawwatte nama lakkoofsaan kee ati qabduu fi kan inni qabu qofaaf deebisa. Akkasumas kan isa dhumaa kanas yoo irra kaawwatte kan gurupii qofaaf deebisa jechuudha. Waan kan jedhu kanarratti kaawwatte jechuudha. Kanaafuu barumsi kiyya baay'ee isin gammachiisa jedhee abdadha. Haga barumsa biraatti walakkee deebinuuf chaaniila haaraa kana laayik, sheer, sabiskiraayibii gootanii wal biraan ga'uu hin dagatinaa isiniin jedha. Wanta isiniif akka qabadhee dhufuuf barbaadan komantii jalatti naaf barreessa. Akkasumas appiin isa kana jechuudha. Isaan bulee ammana qofaa jiru kana jechuudha. Amma eessa arganna appii kana kan jettaniif laastora keessa seentan jechuudha. Akkuma seentaniin maqaa isaa itti barreessitanii waatis awutoo jettanii itti barreessan jechuudha. Bifa kanaan eega barreessanii booda saarchi gootan jechuudha. Akkanumatti seeni fide jechuudha. Amma waan buufadhee yeroo fi kallattii mana open seeninaan jedha. Kanaaf asiin argattan jechuudha. Warri ayyeliin keessaa barreeffama karaa gadhaan jalaan buufachuu dandeettanii warri barreeffatanii argachuu barbaadanis haala kanaan itti barreessanii saarchii gootanii argachuu dandeettanii.